Adaraa keessan shamarran biyya Arabaa dhufuuf karoora qabdan. Viidiyoo kana sirriitti dhaggeeffadhaa si fayyada. Akkasuma viidiyoo argaa jirtan kana argaa jirtan. Kiraarri irra jiran irraa balleessi. Obboleewwan keenya akkaataa isaanitti jiran. Biyya namaa keessatti akkaataa walirra taa'anii biiroo irra taa'u. Biiroodhaan gaafa dhuftee akkanatti teessa kunu namni dhufee si fudhatu hin jiru. Isaayyuu maxaranii nama afaan beeku, nama nyaata hojjechuu beeku, nama qulqullina beeku, nama daa'ima guddisuu beeku akkasitti fudhatu. Laa ijoollee keenya warra madabbarame kun amma biiroo keessa jechuudha. Biiroo keessa kun akkasitti lafa simintoorra tataa'u jechuudha. Nuti biiroo keessa waa malee yookiin isiniin ijoollee yoo dhuftan biiroo keessa teechan isiniin jenna. Ijoollee baay'eedha. Ijoollee liqiin qabu warroonni biiroo keessatti dhiphachaa jiran. Ijoolleen daara simintoo qullaa kanarra rafu. Simintoo qullaa kanarra jechuudha biiroo keessa. Dallaalli fidee asitti arraaqafa. Birrii achitti 200 nyaata 150 nyaate asitti fidee biirootti arraaqafa. Adaraa keessan kana beekachuu qabdan. Of eeggadhaa. Dhugaa rabbii as dhuftanii siqaa hin arginaati birrii sanii waan shunkurtii nagadii waan gootuu dhabde. Biyya maal gabee kee keessa jecha haga 200 baastanii haga 150 baastanii deemtanii shunkurtii nagadanii dhugaa rabbii ani baaseen deemu gara kootiin osoo ana ta'e jechuudha. Maaliif cinqii osoo agartan osoo isinitti maa jirru osoo miidiyaa argaa jirtan odoo ija keessanii argaa jirtan jechuudha. Argaatuma jirra hundi keenya sirriitti argaa jirra. Maal gisee nuti duraan dhufnu karaa miti garuu amma inuma abaase. Amma namni deemu daangaa malee ta'e dallaalli daangaa malee ta'e akkasitti ijoolleen keenya asitti haramanii biyya irratti rakkina guddaa keessa galaa jiru. Ashamaa akkam jirtu hordoftoota kabajamtoota kun nagaa keessanii ani nagaa kootti galata waaqayyoo isin jecha. Egaa hordoftoota kiyya kan warroonni mana kiyyaa faaraa taatan sabskraabii gochuun maamila kiyya taa'e akkasuma wanta asirratti darbuun hordofaa isiniin jedha. Egaa akkuma viidiyoo jalqabaa agartan akkuma isiniin jedhe ijoolleen keenya biyyoota garagaraa irratti dhufanii raawwatanii rakkina guddaa keessa jiru jechuudha. Rakkina guddaa haga hin jedhamne keessa kan ji'a 2 ji'a 3 ji'a 4 ji'a 6 kan waggaa hafaan guutantu jira. Biyyuma hunduma irratti Beeruutis ta'ii, Kuweet ta'ii, Dubaay ta'ii, Soodii ta'ii bakkuma hundatti ijoolleen keenya biiroodhaan arraaggafee biyyarraa guuree fidee asitti arraaggafaa jira jechuudha. Kanaaf yoo nuti lakki obboleewwan koo eeggachaa deemaa obboleewwan keessanii dabarsaa deemaa jedhani akka waan nuti as teenyee isin qofaa itti himaa jirruuti. Garuu akka gizee duraan dhufnuufti miti bara jijjiirame waan hunda jijjiirame. Duraan namni wuddiidha. Namuma fiduu asitti keessaayyuu anumti ofii kiyyaa Saawud Arabiyaa kana yeroo cufamee ture dhiyoo baname waggaa 2 fi 3 keessa erga baname Saawud Arabiyaan jechuudha. Moo waggaa 2 akkas keessa jira erga baname jechuudha. Kan baname reefi jechuudha. Innaa osoo mun duraan namoota baay'ee barbaadaa turan. Nama kunis nama yaaminaan jedha kunis obboleewwan kee hiriyoottan kee waan akkasii naan jedhu. Maaliif baay'ee widdiidha hin jiru namni isaanuu 20 fa'aa kaffalanii yeroo cufame san fa'aa bakka biyyi hundi cufame to'annoo Saawudii kana keessatti hundi isaa cufame 20 ta'e sararaanya tokko jechuudha. Birrii Saawudii 20 fa'aa fudhatu. Isaan argamtu. Amma gini 300 fa'aa fudhatu. 3,200 akkas fa'aa kennanii fudhataa jiru. Rakasaa jechuudha. Maaliif banamee jira biyyoon hundi isaatu banameera. Asitti kunoo amma asitti kunoo Saawudii kana keessatti ijoolleen biiroo keessa walirra taa'u. Hedduu deebisee ijoollee ala baadanii jiran dalagaa hin jiru. Akka gizee duraanitti miti. Kanaaf obboleewwan koo gaafa biyyarraa dhuftanii infoormeeshinii sirriitti guurradhaa. Akkuma kanaan durallee viidiyoo baay'een hojjedhe. Ijoollee hiriyoonni ijoollee baay'ee hojjetanii jiran. Ana qofaa miti hiriyoonni kiyya viidiyoo baay'ee hojjetan. Hiriyoonni kiyya jechuudha. Ijoollee yuutuubii kanarratti hojjechaa jiran hiriyoonni kiyya jechuudha. Fakkeenya kan akka walee fa'aa ijoollee baay'ee dhadhaannaamsa sanii dabarsan karaa yuutuubii kanaan illee jechuudha. Kanaaf infoormeeshinii ijoollee akkanaarraa guurradhaa. Deebisa obboleewwan keessan irraa fudhadhaa. Ijoollee biyya ormaa jirtu irraa fudhadhaa. Ijoollee duraan deemtarraa infoormeeshinii fudhadhaa. Osoo birrii keessan qisaasichin. Maaliif birrii 200 baastanii gaafa dhuftanii asitti rakkina keessa seentanii dhugaa rabbii baay'ee sin gaabbisiisa jechuudha. Ijoollee gaabbite hedduutu jira. Kanaaf ofii keessanii eeggachuu qabdan. Infoormeeshinii guurrachuu qabdan.
duraan dursitanii jechuudha. Akka nuti gizee duraan dhufnu seeraan dhufne karaa higgiitiin dhufne. Maaliif yoo seera isin jedhu akkamitti dhufne seetanii paaspoortii keenyatu duras dhufe suuraa keenyaaf jechuudha. Paaspoortii hojii suuraan keenya biyya kana dhufee asiin ilaalatanii warri fudhatu sun immoo biyya Itoophiyaatti arge. Gazaa nuti gaafa immoo bararaa keenya warruma suuraan keenyaa fi suuraan keenya isaan bira jira waan ta'eef nu qabatanii maqaa keenya san nu qabatanii guyyuma nu bararree jennu san bareessattuma isaan nu fudhatanii. Yoo halkanas gechis halkanuma si fudhatu. Baqa maaliif halkan takka biiroo bullee bakka xiyyaraa bullee hin jiru abadan. Maaliif warra fudhatamu beekamneeti jechuudha. Amma akkasii miti. Amma dallaalatu si oofa. Dallaala sitti si arraagama biiroo asiitti jechuudha. Biiroon asii immoo akkasitti ijoollee walirra tuulee mana tokko keessatti yookiin kilaasii tokko keessatti nama 40-50 ta'ee kilaasii tokko keessa ta'a. Sini galee akkasitti jira. Gizeen dhufnuu fi amma garaagarummaa guddaa qaba. Yeroo isaan namni takkatu dhufa. Takka jechuudha. Baay'inaan deeman. Nama ijoollee dura deddeemtu xiqqoo jira malee akka ammaa kanatti baay'inaan jiru jechuudha. Dhufnaan manuma dhufte sasseenta baqa. Ciqicciqee hin jiru. Omaa agas hunda namallee hin cinqan. Garuu amma baqa inni babaasee jechuudha. Namnis baay'ee deemaa jirtanii ijoolleenis baay'ee deemu namnis hin taa'u waan ta'eef amma walitti baa'atee namoonni akkasitti ijoolleen keenya biiroo keessatti dhiphachaa jiru. Isin galee biyyarraa oofuu qofa malee isaan asitti akka hojii seenan hojii seenna se'an hin seesisan hojii. Nama akkam carra qabeessatu isaan hojii seena. Ijoollee carra qabeessatu seena. Yaadamu Dubaay isin hojjedheen jira. Dubaay akka fudhannee isinitti himeetan jiru. Amma Saawudiin fudhatti garuu keessa turtu. Hin fudhatti garuu hin turtu keessa. Baay'ee turtu. Kanaaf obboleewwan koo adaraa keessan of eeggadhaa. Yeroo deemtan foormashiinii sirriitti guurradhaa. Dhugaa Rabbii. Maali aboo ani cinqii akka ijoolleen teenya amma argaa jirtu kana agarree hin beeknu nuti. Dhugaa Rabbii. Akkanatti illee foormashiinii hin qabnu nama foormashiinii irraa fudhannu illee hin qabnu garuu cinqii hin jiru jechuudha. Garuu amma cinqii baay'ee siqaayii baay'eedha ijoolleen keenya kan argaa jiran. Innaa kanaaf of eeggannoo guddaa godhaa isiniin jedha. Karaarraan deemtanii fi dallaalarraan deemtanii akkasuma dallaalarraan deemtanii birrii kan hunda cafacaftanii biyya ormaa keessatti qorri keessattuu amma sa'aatiin kun qorri dhufeera. Akka sibintoon asii ol sitti jennu ta'e bashitaan hin qabamne. Of eeggadhaa. Namoota yoo qabaattan namoonni sidaa yaaman. Firoottan keessan ijoolleen hiriyoota keessan waan akkasitti mananuu barbaadaa jedhaati akkasitti isin yaaman isin jechuu barbaada hordoftoota kiyya. Na har'a kun ijoollee biyya Arabaa jirtan hundaaf keessattuu kan dhufuuf karoora qabdan kan dhuftanii as jirtan kan dhufuuf karoora qabdan obboleewwan keessan dhufuuf fiduuf karoora qabdan ofii keessanii fidaa malee akka kara dallaalatti irraan deemee biiroo keessatti qorri bashitaatti hin taane. Dhugaa Rabbii qorri isaati fi hoo isaa bashitaa namatti ta'a. Na akkas isiniin jedha hordoftoota kiyya. Kanaaf adaraa keessanii viidiyoo kana waliif dabarsaati. Ijoollee akkanaa irraan gahaay ijoolleen keenya akka cinqii kana osoo dhuguma nurraa cufanii ana baay'ee dasneedha. Maaliif ijoolleen keenya bakka mana taa'uu didan ijoollee waggaa 12-13 deema bare. Bakka nan deema alan deema akka waan alatti alli kun birrii ta'anii haranii bar siqaayii meeqa arganii fidan malee. Anu duraa waan ta'anii birrii fidanis se'aa barri gizee alan deemu jedhu san waan birrii ta'aniituma ala fidanis se'a. Garuu akkan keessi qaayii hedduu agarre. Akkasi. Kanaaf adaraa ofii gaddaa godhaa. Yoo viidiyoon kun isinitti tole dhaamsa kana obboloota keessanii qooduu hin dagatinaa. Laayik sheerii gochuu hin dagatinaa. Yaadaa fi qeeqaa qabaattan immoo koomentiitti barreessaa. Of eeggannoos godhaa. Waaqayyo isinaa eegu isiniin jedha hordoftoota kiyya. Hanga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti viidiyoo kanaan immoo turtii gaarii isiniin jedha. Isiniin jaalladhaa, isiniin kabajaa. Baay'ee.